Io sagalee americati. Radion Sagale America utata kabaya gajma tat galgala ke sa sala ma walakka jal kabaya ga sasaditti meter bandi 19 digdemi lama digdemi shenrat Washington DC ra kare bartu saganda fan romo amma jal kaba fagof dio da radio internet if satellite nail satin kanin saganta genyor do fajir tan dagge fatu tagen jal tamo akmoltan Robi Gurandala Digdami Saddet Barakumala Makura Saddet Akala Kops Ethiopia Timo Gurandala Digdami Toku Barakumala Makuran Kesumesan Kesanarani Namodan Diti Kanudu Dubiswan Tujube Horati Matan Odu Tokuma Motumota Motumone Adunya Itamir Ganama Ilaljise Ilaljisan Kenantikara Jera Godina Walagaba Ana Guto Gidda Magalao Ket Umnon Federala Kale Safara Gidduti Namatokwa Jesani Kanembro Jamade Sanjera Bulchis Magarati Humnota Nagaf Tazgabi Ummatabore Sudaf Socho Anirati Tarkan Fina Kafurata Mojaja Kenusa Ka Command Postin Lafsi Yeromu Dama Ethiopia Bex Zeratisi Namadu Biznek Abdara Gifatota Kenya, Lamenu, Saganta Kenya Boda Diatu, Marafoga Tumro Saganta Kenya Tunuan Intura, Amabalen Solutif Gratu Juveti Devina. Wajir Mirganama Katoku Mamo to Mota Ita Mirganama Dunyara to Achua Kasumas, Hokarati Suf Kanolu, Gargarsa Dolara Miliona Ibaramaf Miliona Turbatanis had Dedif Kaptis Adiga Fatejra. Lisa Schlein, Geneva Raka Gabaste Tuadjirichi, Adunyan Imamurganama, Egu Ilal Sebo de Tafejraje Turake Kachise, Kunis, Biota Kanaka Syria, Yemen, Republiki Demokratoa Congo, Burundi, Myanmar, Kafakatan Keset, Motumoni Nagaf, Merganama Eguf, Chichisank Avantikota Un, Ifagalara, Jejra. Ethiopian Hoji Itisalaga Bayajal Abdewa Gota Shambod, Bion Nihola Masrif Sudan, Sadarkan Fayedama Bishan Laga Baya, Konaf Industry One Biasani Rat Iba Nikabatulaj Seya Dok Aban Ifsajran, Formata Michumara Gauf Garu, Marin Itifufejra Gabasa Edward Iranian Kairura Erg Namotis. Masrin Kenna Laga Nile Jet Amudan Hayu Sena Bia Greeki Duri Herodotasin Wam Maturte. Waggota kuma lama booda arrammo bishaan biyyattiin naayilin raargattu yaaddoo rashee buusee jira. Eega Itoophiyaan bara 2013 damee naayil tokko ka ta'e laga Abbayyaa irratti ittisa yookaan immoo hidhaa madda elektirikii hojjechuu jalqabde jechuudha kun ka dhufe. Yeroo ijaarsichi xumuratti dhiyaataa jirutti bishaan masiin akka waliigaltee sadarkaa addunyaa bara 1929 mallatteessametti argataa turte anqisu mala yaaddoo jedhutu biyyattii keessa jira. Pirezidaantii Masri Abdul Fattah al-Sisi waggaa tokko dura ennaa Itoophiyaa daawwatanii turanitti ka walii galan fakkaataniyyuu yaaddoon isaanii ifatti mul'ata ture. You will develop and grow with the dam. Ittisa yookaan hidhaa sanaan ni misoomta ni guddatta garuu ummanni Masri bishaan laga kanarraa dhufu qofaan ka jireenyi isaa hundaa'ee jiru kanaani kan inni jiraatu jedhan pirezidaantiin al-Sisiin. Ogeessonni yaaddoon Masri kun dhuga qabeessa ta'ullee dubbataa jiru. Dhaabbata misoomaa alaa biyya Biriteenirraa Guy Jobbins akka jedhanitti bishaan Masriin argattu keessaa 199 Kalagana irra ufu ta'u erani kun qonna industriif bishaan dhugaati biyyattiin argattu kamiidhu ta'u hubachiisanii jiru. Dhimma kana irratti waliigaltee irra ga'uudhaaf mariin geggeessamu akka itti fufutu dubbatamaa jira. Ministarri dhimma alaa Masri Sama Shukri baatii amajjii dabree keessa yeroo walga'ii gamtaa Afrikaaf Finfinnee deemanitti aangawoota Itoophiyaaf Sudaan wajjin dubbatanii turan. Yoo Masriin dippiloomaasii furmaata fiduu dadhabde rakkoo lolaa uumuu mala jedhanii yaaddoon jiru dubbatameyyuu pirezidaantichi Masrii al-Sisiin garuu ammallee waa'een dippiloomaasii sun karaa nagaarra akka deemaa jiru rakkoon akka san mudatiin dubbataa jiran. Somaaliyaa gama kibbaa keessatti haleellaa samiirraan geggeessameen loltoonni al-Shabaab lama ajjeefamuuf kabiroon tokko madaa'u waaltaan ajaja Ameerikaa kan Afrikaa ibseera.
Halilan sun kan rawatame kutaa juba giddu galeessaa keessatti kan argamu bakka jaliif jedhamu keessatti ta'u Afrikoom beeksisee jira. Humnoonni United States waggaa kana Somaaliyaa keessatti halilaa qilleensarraan innaa geggeessan kun arfaffaa ta'usaati. Gama biraan immoo dilbata darbe galgala magaalaa Gaarwee keessatti hidhattoonni Al-Shabaab 10 waalta haaromsaa kan magaalaa keessa jiru keessaa miliqanii bahu aangawoonni beeksisaniiru. Loltoonni Al-Shabaab harroota sagal naannoo mootummaan to'ate baakuulitti meeshaa deddeebisu jechuun itti dhukaasuun ajjeesan. Maddeen nagaa eegumsaa raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Somaaliif ibsa kennaniin gareen Al-Shabaab harroota meeshaa baatanii turan kan akka qabatan har'a ganama barii ganda Elboon jedhamu kan Wajiid irraa fageenya kiiloomeetira 15 irratti argamu irratti ture. Harreewwan kanatti dhukaasuudhaan namoota waliin turan lama ukkaamsanii butuu isaanii beekamee jira. Carraan namoota kanaa maal ta'uuf akka jiru wanti beekame hin jiru. Jiraattonni Wajiid raadiyoo sagalee Ameerikaaf akka ibsanitti gareen Al-Shabaab meeshaalee harreewwan sun baatanii deemaa turan itti bidda qabsiisan. Harroonni kun baatanii akka turan sukkaar, ruuzaaf daakuu midhaanii gara Wajiiditti geessaa turan. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Seera tumtoonni Ameerikaa rasaasa qawwee lubbuu isaanii dhabaa kanneen turan barattoota ilaalchisuudhaan falmii geggeessaa innaa jiran kanatti barattoonni torban lama dura mana barnootaa isaanii keessatti haleellaan geggeessame har'a mana barnootaatti deebi'aniiru. Erga gurbaan qawwee hidhate torban lama dura namoota 17 galaafatee booda kan kutaa Floridaatti argamu mana barnootaa Marjorii Stoneman Douglas jedhamu cufamee ture. Fixiinsi raawwatame kunis kan yeroo dheeraaf falmiin irratti geggeeffamaa ture dhimma seera qawwee qabachuu deebisee dadammaqse. Afaan yaa'iin mana maree Yuunaayitid Isteets Pool Raayan tuuta oduuf ibsa kennaniin kaleessa galgala ibsa kennaniin namoota qawwee bitachuu danda'an akkaan qoratamu laalchisee bakki duwwaan ture guutamuu qaba. Fayyummaa sammuu laalchisee jijjiiramni taasifamuu malullee hojiirra ooluu qabaa jechuun waamicha dabarsan. Raayaniif seera tumtoonni Rippaabilikaanotaa kanneen biroon hin tuqin hafan garuu gura qawwee awutomaatikii kan akka fixiinsa mana barnoota Filooridaa irratti namni raawwate itti gargaarameeti. Lammiiwwan seeraan ala qawwee akka hin qabaanne ugguruun qabnu lammiiwwan durumaanuu qawwee qabaachuun qabaan qawween harkatti argamuun qabu jedhan. Raashaan Ennaasheen duula waraanaa Siiriyaa bakka riphee loltoonni qabatanii jiran gahoota gama ba'aa keessaa yeroof dhaabdee jirtu kanatti riphee loltoonni immoo gargaarsi akka hin seenne uummati naannoo sanaa akka hin baane ugguran jechuudhaan ministeerri dhimma alaa Raashaa beeksisanii jiru. Karoorri Raashaa uummataaf sa'aatii 5 kennuudhaan naannoo riphee loltoonni qabatanii jiran keessa akka ba'aniif gochuu ture. Sabaahimaan mootummaa Siiriyaa guyyoota lama walittaanuuf uummati gamase akka hin baaneef loltoota mormitoota qeequun gabaase. Hanga amma siviiloonni tokkoyyuu gamasiin bahin jiru uummata 1,400 ta'utu bakka sana keessatti danqamee jira. Riphee loltoonnis lola dhaabinsa murtaa guyyaa jalqabaaf jechuun kaleessa ture fudhatama dhabsiisan gareen lamaan hookara uumameef walii walii isaanii himatan. Hoogganaan garee loote seentota guddichaa kan gaa'ota gama bahaa keessaa Mohaammed Aluushaa Raashaan haleellaa samiirraan riphee loltoota irratti oofan akka dhaabdu gaafatan. Kan Biriteen keessa maaxxeffate gareen mirga namaa Siiriyaa keessaa to'atu har'a gaa'ota gama bahaa keessatti lollitti dabalaa jiraachuu gabaase. Pireezidaantiin Afgaanistaan Ashriif Ghaanii Taalibaan waliin haal duree tokko malee marii araaraa geggeessu akkasumas akka paartii siyaasaa fudhatama qabu godhanii beekannaa akka kennan akkasumas maqaasaa toora ugura sadarkaa addunyaarraa kan kaasan ta'uu waadaa seenan. Kun garuu yoo gareen kun adeemsa nageenyaa geggeeffamaa jirutti dhufee hookara dhaabuuf waadaa seene qofaa ta'uu eeraniiru. Har'a ganama konferansii adeemsa nageenyaa lammaffaa kan Kaabul irratti haasaa dhageessisaniin Ghaaniin akka jedhanitti heerri biyyattii keessa deebi'ee akka ilaalamuuf Taalibaan gaafatillee yaada keessa galchuu mallaa haa ta'u malee mirgi dubartootaa garuu eegamuu qaba jedhan. Adeemsi marii nageenyaa sun sadarkaa 3 ennaa qabaatu inni duraa marii raggaasisuuf hojiirra oolchuu yoo ta'u sadarkaa 3 keessattiyyuu dubartoonni bakka bu'umsa nu qabaatu isaan waliinis mariin ni geggeeffama jedhan. Loltoonni duraaniillee hawaasatti makamuudhaan dalagaa akka barbaaddatan waadaa seenaniiru. Durataa anduula filannoo pireezidaant Doonaald Tiraamp duraanii Pool Manafort kan qorannaa Raashaan filannoo Yuunaayitid Isteets gidduu seenuu qorataa jiran gorsaa addaa Roobert Miiwulariin kan irratti dhiyaate himannaa haaraaf balleessaa akka hin qabaatiin dubbatan. Yakka ilaalchi fulbaana 17 qabamee jira. Himannaa haaraan sun akka jedhutti Manafort
Michusani del Dela Draf, Gargara, Dula Filano Trump, Rick Gates, Walinta Udan, Kara Hirrega Banki, Alajruf, Oksata et Dollar, Milionas of Domaol, Seran Alakan de Debisanif, Oksatan Kabenya, Alat Kufatani, America Kesat Delala Tumbas in Jirenya, but at Jirata through Jechun Himate, Udungal Galakanaf Kamukanum. Kada gajirtan as Washington DC Rakadabru Radio Sagale America Sagantafan Oromoti. Humnota nagaftas gabi ummata boresu sochuanirat tarkan fin akka furatamu ajija kennusa ka command posti lafsiero muddama Ethiopia base kalesa gabasun kenyani adatama. Ifsa command postin base kesa tokko manajire nyaf teso bakabuoto ummata kabulchisana noromia sabay male awasad darrat matan sudan humnon nifarranaga mannen sani demufi telefonat bilbiludan dorsisaz ran jechudan bakabuonni fi matin sani nutiyatan kajiru ture kanalalchise akatarkan fifudatus ifsa sana kesa erejira command postin Kabiye ifsa kanarrat jallannen director Oromia Media Network Obbo Jawar Mohammed as United States kutaa Minnesota irraa dubbistee jirti. Akka na jedha. Ifsi kaleessa waa lama agarsiisa tokkoffaa sirnichi hammam takka muddama guddaa keessa akka seene waraanni isaatu qajeelfama itti kenname guututti fudhatee amma barbaadametti ummata ajjeesaa waan hin jirreef waraana san doorsisanii ummata haala gahaa ta'een ajjeesaa hin jirtanii daran ajjeesuu qabdan kan jedhuudha. Achuma keessatti ammoo waa'ee paarlaamaa kan kaasan miseensonni paarlaamaa waggaa 26 waan paartiin biyya bulchuun itti kennaa ture gaafii tokko malee raggaa'isan amma dhiibbaa uummataatiin waan mootummaan barbaadu dabarsuu diduu danda'an jedhanii waan shakkaniif jaras doorsisanii akka labsii kana dabarsan dhiibbaa irratti gochuudhaaf waan godhametti fakkaata. Bulchisa naannoo Oromiyaa keessatti bakka bu'oota uummataa namoota ta'an teessuma jireenya isaanii marsariitii hawaasaa irratti baasuudhaan. Doorsifamaa akka jiranii miseensonnis maatiin isaaniis command postiif ibsaniiru jedha. Wanni interneet irratti facaafame maqaa isaanii aanaa isaan bakka bu'anii fi bilbila isaanii qofa kun immoo waanuma sirna demokiraasii keessatti godhamuu qabu warri paarlaamaa kun waa sadii bakka bu'u uummata isaan filate heera mootummaatii fi mataa isaanii yookiin immoo sammuu isaaniiti. Kanaaf yeroo seerri tokko wixineen tokko dhiyaatu seera san deeggaruudhaan yookiin seera san mormuudhaan. Ummanni isaan filate sun seera kana takkaa mormi yookiin immoo nuu dabarsi jedhanii yaada itti kennachuun waanuma jiraati. Kanammoo bilbila isaanii silaa warra gama interneetiin facaasoo osoo hin taane isaantu officially website irra kaa'uu qaba ture. San mootummaan sun godhaa waan hin jirreef bilbiloota isaanii maatii isaanii irraa, hiriyoota isaanii irraa, namoota isaanii beekan irraa walitti qabuudhaan maxxansine. Kanas ummanni bilbiluudhaan kabajaadhaan labsii kana akka kuffisan itti dhaamat ture. Mana jireenya isaanii hin kaayamne baay'isawwan manni jireenya isaanii finfinneedha jiru naannoo san eegumsa guddaatu godhama namni mana isaanii dhaqee akkas godha akkas hin godhinaa jechuu hin danda'u seenuun hin danda'amu kun waan beekamu jechuudha. Warri achirratti tarreeffaman sun akkuma galmee ifaa yookaan official document ta'ee iddoo biraan jiraachuuf carraan jira miti biyyuma keessachuu koo. Weebsaayitii irra jira bara weebsaayitii paarlaamaa Itoophiyaatti irraa fuune maqaa isaan abalu. Aanaa kana bakka bu'a barnoonni isaa kana kan jedhu qaba jechuudha. Wanni nuti interneet irra hin jirre yoo jiraate bilbila mobaayilaa isaanii qofa mobaayila isaanii namoota isaan beekan irraa walitti qabneet kan keenye kuni mootummaanu dursee kaa'uu qaba ture. Bakka bu'oonni ummataan qunnamamuu danda'uudha qaban yaada ummataa dhaggeeffachuudha qaban ummanni gaddaaf gadadoo isaa gammachuu isaa dantaa isaa itti himachuu danda'uudha qaba. Namni tokko Najjoorraa bakka bu'anii Finfinnee ogaa jiru. Ummata Najjoo miliyoona ga'u san bakka bu'eeti dhimma isaanii isaaniif xabaqaa ta'ee Finfinneetti falma. Imaammata isaanii ta'u akka dabru godha. Wanni isaanii taane akka kufu godha. Kanaaf wanni nuti torban dabre kana keessa goone inumaatu waan sirna dimokiraasiidhaan guddisu waan silaa mootummaan sun galateeffachuu qabu jechuudha. Biyya kanatti jaalanne akkuma beektutti hoggaa labsiin tokko mootummaan baasuu barbaadu koongirasii keessaniif bilbila seenatii keessaniif bilbila jedhame duula. Bakka tokko tokkotti immoo waajjira dhaquudhaan warra koongirasii keessa jiru warra seenatii keessa jiru kunoo labsii kana deeggaraa jedhanii waan gaafataniif akkasumas immoo warri mootummaa Itoophiyaa deeggaran immoo labsii kana kuffisaa jedhanii bilbilanii jechuudha. Kuni akkaatuma sirni dimokiraasii itti hojjetudha. Sichi kaleessa command postiin ba'ee kan biraa kan inni jedhu bilbila bilbilanii doorsisaa akka jiran bakka bu'oonni uummataa fi maatiin isaaniin dubbatu jedha.
Isin immoo warra bilbila irraa deebiisin argattan maayin? Waraabni jirra hedduu isaa miseensonni paarlaamaa uummanni waggaa bilbiluuf kabajamoo obbo Abaluu Aadde Abaluu ani aanaa kanarraa hin dhaladhee aanaa san keessan jira. Labsiin kana sababa kana ta'eef nu mormaa waggaa jedhamu bakka hedduutti olmoos 200 sadarkaa jedhamutti nuti uummata keenya kan bakka buunee as jirru waan uummata keenya taane hin mormina labsiin kun sirrii nutti hin fakkaatu yaaniiti kan dhiyeessaa turani. Kanaaf marii wal tursiisuu tokko hin turne marii waliigaltee guddaa qabuudha. Maaliif dhimmi kun irratti miseensonni paarlamaa tokkollee labsii kana deeggaraa jiran hin jiran. Dhimma wal nama atakaaroo keessa galchuuyyuu miti wal sodaachisuu wal doorsisuu dhiisi. Kanaaf doorsisni tokkollee hin turre jiraachuus hin qabu miseensonni paarlamaa uummata bakka bu'anii kabajaan kennameefii jira jechuudha. Labsii kana kuffisaa jaamaniitti kabajaadhaan kan gaafatamaa jiranii. Baada wayii warri komaandi poostitiis tokkoffaa warri paarlaamaa doorsifame jedhanii namni paarlaamaa tokko hin bilbilleef maaliin beeyta komaandi poostiin bilbilan qabu bakka itti qunnamummuun hin qabu kanaaf soobonni isaan hundeessaa jira. Dhumarratti maal jedha humnooti waan kanarratti bobba'anii faana dhoofne ija seeraatiin tarkaanfiin irratti kan fudhatamu ta'uu beesifnaa jedha. Wanni kun dogongora guddaa fi waan biyya san gara gaagaama guddatti geessu natti fakkaata. Nama ajjeesuun osoo furmaata ta'ee ajjeechan waggoota sadan darbanii furmaata fida ture. Doorsifni osoo furmaata ta'ee wanni waggoota sadan kana keessatti godhame silaa furmaata ta'a. Dhiiga jiksuun dhiiga danfisa malee nagaya hin buusu. Kanaaf mootummaan sun nama ajjeesuu uummata irratti shoorakkaa banuu doorsisa banuu dhiisee gaaga'amni political crisis biyya san keessatti uumame. Maddi isaa rakkoo hoggansaati. Rakkoo ihaadee jedhee isaan ummaanuu jala muranii waan qabaniif tokkoffaa ihaadee keessatti furmaata barbaaduu qabanii lammaffaa mormitoota biyyattii sanii kan biyya keessa jiranii fi kan biyya alaa jiran wajjin taa'anii furmaata barbaaduu qaban. Anamneeti kan kana jechaa jiru. Koreen dugaleessaa Opidiyoo, koreen dugaleessaa Baadeen kan warra Hawaat hundumtuu walii galanii wal ijaaran maali? Dirree dimokiraasii biyya kanaa bal'isu qabna, banuu qabna. Kanatu furmaata qaba jedhaniin ibsa baasanii jiran. Eegaa akkas kan taa'u taate. Waraan uummata keessa erganii dirree dimokiraasii dhiphisuuf uummata fixoo osoo hin taane mormitoota wajjin gadi taa'anii gara fuulduraa akkamitti deemna gara dimokiraasiitti akkamitti ceena jedhanii nagaa buusuu araara buusuutu furmaata ta'a malee lola uummata irratti labsuun uummata kana daran dallansiisuudha ta'a uummataaf waraana kana walitti buusuudha ta'a waraana kanas diiguudha ta'a biyya sanis diigumsaaf gaagaama guddaa irra buusuu ta'a kana hanbisuudhaaf paarlaamaan hiree guddaadha qaba. Labsii kana kuffisuun biyya san gaagama guddaa irraa hanbisuudha dhumaatii uummataa hanqisuudha. Labsii kana dabarsuun uummata keenya irratti murtii du'aa jumlaadhaan dabarsuudha biyyattii sanillee gara qarqara qileetitti gatuu waan taateefi paarlaamaan hiree kanatti fayyadame labsii kana akka hanbisuun waan qileessu barbaada. Jawaar Mohaammed deebinaa laatteef galatoon. Galmeetti galatoon. Amma yeroon galgala keessaa sa'a lamaaf daqiiqaa 48 ta'ee jira. Washington DC immoo waara irra daqiiqaa 48 dabree jira. Dhaggeeffattoota keenya qophii ta'an nuti ceena. Godina Wallagga Ba'aa aanaa guutoo Giddaa magaalaa Ukkee keessatti qibxata kaleessaaf roobii arraa poolisiin federaalaa nama tokko ajjeesuusaaf kanneen biroo jaamadeessuusaa bulchiisi magaalattii ibsee jira. Haala uumame kana jiraatan magaalattii tokko nuuf ibsanii jiru kanaan jalqabna. Jaalannetu asoofsiise. Guyyaa kaleessa beekumsa addaatu ture daandiin cuccufamuudhaanis qeerroma magaalatu cufe. Eeramtoonni siyaasaa gadi lakkifamanii maaliif magaalaa naqamtee keessaa akka hin seenne dhorkaman kan jedhu gaaffii adda dureedha jira. Poolisiin federaalaa nurraa bahu magaalittii irra qubatee jira. Oromiyaa poolisiin qubachuu qaba kan jedhuun ka'e. Humni federaalaa yoom qubate? Humni federaalaa amma naannoo ji'a lama waan akkasii qabataniiru. Egaa kanumarraan tokkorriin ka'e daandiin cufamee jeequmsi itti fufee jechuudha. Kaleessuma kun? Kaleessa kan jalqabe yeroo ta'u namni lama rukutamaniiru rasaasaan har'a immoo namni lama rasaasaan dhahamanii namni tokko immoo lubbuun darbeera dhahamee jechuudha. Inni du'e kaleessa moo har'a du'e sa'aatii 7 rubii inni du'e lamma Tashaalee Abeetuu jedhama. Lama madaanii nama tokkotti du'e jechuudha har'a walumaa gala nama afurtu madaa'ee jechuudha kaleessaaf irratti. Warri har'a madaanoo maqaa isaanii beektaa? Tasfaa'ee Abdiisaa jedhama. Harka isaa mirgaa irra dhahame.
ni tokko mo haftaamu jedhama maqa abbaasaan beeku malee naannoo cinaansa kanaan kan walqabatu luqeetti sarudhaami. Hundumti isaanii irra sa'asaan rukutamanii? Yeroo isaasuma naamani hundumti isaanii jiru. Eewutu dhukaasee rukute? Humna federaalaatti qubatee jira. Kanumaan dura humni poolisii kan Oromiyaa qubatee jira ture magaalittiirra. Humna poolisii Oromiyaa kana mutaa wajjin walii galtan kan jedhuun mootummaan achi kaasee humna federaalaa kana fidee qubachiise magaalaa kanarra. Kan Oromiyaa baasee moo? Kan Oromiyaa baasee humna federaalaa kana fidee qubachiise kanumarraan ka'uu qabu magaalaa kanarra humni federaalaa humni Oromiyaa poolisiin galuu qaba kan jedhuun kee jedhumti kan jiru. Kanaaf kan madaa'e nama? Afur ammaaf. Manni barumsaa manneen hojii wanta akkasii maal keessa jiru? Manneen barnootaa ministeera walqabatee haala gaarii keessa jiru. Barnoonni garuu jalqabee jira. Manneen hojii mootummaa hojjechaa ma jiru garuu guyyaa kaleessaa farraa kana hojiirra hin jiran. Magaalaa daandiin akkuma cufametti jira? Amma magaalaa kee tootaali daandiin cufaadha. Amma humni addaa makalaakiyaan jira. Darbee immoo magaalaa nakamtee irraa konkolaattonni gadi ka'anii jiran hundi isaanii dhaabbatanii jiru. Magaalattii foon seenii jechuudha. Magaalaa ukkee ala gama keessa dhaabbata jechuudha. Magaalaa sana to'ataa kan jiru humna federaalaati. Humni federaalaa to'atee jira. Humni poolisii Oromiyaas dabalatee jira. Garuu uummata tasgabbeessuu hin dandeenye. Dhukaasi waan akkasii wanti dhaga'amu jira? Ammaas hin jiru dhaabbateera dhukaasi. Gama kaaniin bulchaa magaalaa ukkee kata'an obbo Tasfaayee Dabalo. Kan jiraataan kun jedhan tasgabbii dhabiinsi kaleessaa qabee dhuguma magaalattii keessa jiraa jedhee gaafadheera. Akkas jedhan. Sirriirumaadha kaleessaa qabee tasgabbii kan turre kaleessaa poolisii warra federaalaa karaan cufamee dirqamaan kaanee qabnaa kan jedhan ture. Kanaa kanammoo kanaan dura yeroo akkasuma leeffannoon akkasii jiru amalumaan ijoollee keenya gorsinee barsiisaa turreera. Magaala keessaa? Eeyyee. Maaliif cufame? Obbo Bakkalee fa'a warra deeggadde yoo kan hidhaa baay'ee qaban Dooktar Mararaa Guddinaa fa'a naqamteetti simatamuudhaaf qophii guddaan tureera sabbata darbe. Paartiis immoo hojjetaa mootummaa dabalatee waasa adda addaa qaamni adda addaa jara kana taasisa galii dubbisuudhaan qophaa'ama ture namni naannoo kanarraa jaadeenii wallaggaa achii qophii tureera. Qaamni mootummaa immoo gataan dhufanii naqamteen galiidhaaf qaama siinii galee yamnu komaandii boosiitti biyya bushaa jira waan ta'eef yeroo biraan sayini dubbisu kan jedhu jarri sun karaatti waan deemanis. Waan qophaa'an isin milkaa'ina jira. Kanarratti kan ka'e naqamtee irratti karaa cuccufame bitamee asiisummaa akkasuma kana karaa cuccufe boolleen dargaggeessi karaatti ba'ee karaarraa dhagaa naqe. Akkimarraan kaleessa immoo poolisii warri federaalaa immoo nuugee jiru turan. Duruma jiru moo haaraa dhufan? Duruma turaniiru naannoo ji'a lama akkas ga'anii warri federaalaa galanii poolisii federaalaa sun. Kaandii keessaa baanee humnaan dhalleetti bansiinaa kan jedhanii ka'ani. Isaan rakkoon qabu nuyi ofii keenya ijoollee hojii walii galla waan ta'eef mareedhaan suutannee bannaa rakkoon kun naqamte duukaa wal qabatee jira waan ta'eef ijoollee keenya amalaan amansiisuu dandeenya. Isaan yoo gadi baatan gaarii miti kan jennuun biraan bisuudhaaf yaaliin jedhe biirootti waame. Kanaaf isaanii suni waldaa'e kan jedhamu tokko jira boondii qabatee biiroo dhufee naasosiise. Laakkii kana booda sitti hooggana miti komaandii poostiin hooggana. Dursiif ajajamaa turre amma mo'ate mojjetii hin dandeessu. Baanee dirqamaan karaa kanatti hin barsiisnaa haala jirus immoo tasgabbeessina humna keenyaan gallee kan jedhu deebiina alaati. Aanaatti nan dawwalee warra kumaandarriitti hojjeteena aanaatti keenyatti nan dawwalee dubbii kana nu gargaara gaarii miti kan jedhu nan dawwalee deebee aanaarraa kumaandarriitti dawwalee bulchiisaaf nageenyatti dawwaleera bulchaa aanaatti dawwaleera dhimma dhaabaa aanaa kana kan jirgeessutti dawwalee ture. Uummanni kan laatan hin turre amma kumaandii boostiitti bulchaa jira akkuma isaan jedhan waan ta'eef. Ati waan gootuu qabdu keessan galiini yoo danda'ame bifa sinara gaagaatanii kanaan dura ture malee amma waan gootuu qabdu keessan galiini kan jedhamu jedhanii meeshaa guurratanii ba'an. Warri federaalaa? Warri federaalaa kaleessa dhagaa kun. Kan gaafa ba'an dhaqanii karaa sanaa humnaan ijoollee babalsiisanii ofii isaaniif banuuf yaalii godhanii dargaggootaan bananii dargaggoonni bananii turan karaa. Erga karaan bananii booda immoo nama suuqii jala taa'u nama mana shayii taa'u mana jala kan taa'u leedhaan reebanii. Walii gara mana keessatti kan jiran siilboombii darbachuutti ka'an magaalaa keessatti. Siilboombiin hin darbatamee mana namaa seenanii kan reebamee jira. Manni namaa seenanii cabee jira. Kaleessuma rakaasa dhukkeenii. Kaleessa rakaasa namni lama miila isaa dhaabee nam tokkoon maarkisaa rukutame kaleessa. Baadiyyaa dhaa dhufan guyyaa gabaa siyuu gabaa dhufe nagadaati. Kaleessa dhaa namoonni lamaan warri lichi isaanii rukutame hospitaala naqamteetti yerosuma makiinaa poolisiitiin ol ba'anii inni harki rukutame immoo ala biyya koochan badadamaree achi gara guddaatti galee. Kaleessa kanarraan hin bulle.
Arro. Arro mo ganama ke polison ori se jarala tini jabala ma jiru. Me kala kya trahu tini jabala ma jiru. Ya sodi ni ya nama sa ji. Walda ma chiki sa nama kudale. Kane jolle wali se kane wali thani wala jajanya bohmani thene. Mare jesa tu nana sa ji sa ji. Wai rati aman nana sa ji jach mare ra tu kejole se jinara. Ganam. Ganama ra chura. Tole. Mare sana rati wa tini wali jalle. Rakti sahaja di sini, karena tiada mu Eropa yang jadi sahaja sini tu boleh jadi sini rakti sahaja puri. Eropa na ini ada jenis tulen ini, kalau semua macam sini wajah jenis tu jenis ni nari, Eropa alam sudah sini bani. Karena hari ini untuk korau lagi bani, hari ni over sini jadi sini jenis tu gaji sini ni orang ni jadi dua. Karena boleh mu ada rakti dia kerja pun kan dah balik jadi dia absolut dia, abah sini mesti jadi bateri, abah jadi bateri. Erga karena boleh jadi dia lembaga, agak kerana jadi kerana mu kata agak jenis. Isi jadi jualan aku mau walikan dengan cara ni cara ni, untuk sah cara jadi bahasa ni bahasa ni kan ikhlas sah cara pun. Madahlah kes. Karena bodoh mo jualan tu ko, jangan loko kan jiran tu kerja nama ke ni kan? Yang je su, hati rakyat yang jadi jualan madahlah tu ko walikan le, gara-gara tu jika ni aku dewi kan? Jualan orang jangan loko sini mo, evo bahasa ni, bahasa ni jadi lemah sih baru kan? Gara madahlah ok. Kerana jalan ukir bani, sih bani jadi binaan banki gani, banki ramu di bani, ibu bapa kan dua ada dah kan, kalau ini sih bankar. Kalau boleh polisi wali federal sini mo, kan di kesa tani, orang sih baju rusak kau jadi untuk ini makan kiri sana, kat mana kita bani. Nama mereka rukutan. Nama itu ko, batal mati dia. Makasih betul. Janda loko orang faham bukan sini, makasih lama cara cara ni ni ada. Kamu ada ani mo, aman nama sedih si, buat apa ya ke ni jiran. Ini ko, ko bala mati lagi ke? Ini tu kamu buka tu kan orang jahat kerja jahat ni kerja baik. Ini tu kamu arka kan orang rukun jahat ini pun kerja baik. Nama sedih sama buah tak faham ke ni aja. Kadarkah sanati wal anani faizun denda ama mesti cergit. Eros kan lebih boleh cuma kan dia nu kita sedih sana dia cipta bosin ni tu baik. Daru kita kan lebih boleh cuma denda amne waktu kamu masa dekat ama darjah sama dua arka kan kan dia ramai aldi fani daru mu dara. Ucapala, nampak kita kerja ni, ama saya orang di luar sana. Ama magalat timal ke sajur tiri, tasgabin buera. Jabala tanu, ama orang orang agak lagi lah. Sejalan ini, jabala mana itu, warga di mana cang, ramai muda jabala mana itu mana itu. Karena orang Maya pun jiran ni polis on ni. Ini, kereta tu kereta kau kan ibu nak awal tu kereta kau tu, kau macam ni ada tu ada curian dia. Tidak tu. Ini mana yang bercurian dia? Dah aku dikawal ni kan? Ini izin saya. Baca nunsan ni, mahu dia baca ceri lagi. Tiada mana yang mari aku ajar. Kalau tuan baru romi ada na, biro kau cuma. Amma magala uke kesat egum si jawab amota. Jawab amma kuno mandir kesat fakar ni makala kiasa rawat ini warga mada balai. Madi mala kani warga mada we. Kalau tuan ni berda amma warga ni arah mada balai mandir kesat fakar ni dikanjira. Magala kesat liga dede mungkin denda. Magala kesat nami murami si kansu cuan biro. So kalau matakan ini dia tu kena apa dia na, kanjir orang dia, nama tadi katanya walaupun ambil dia na kanjir jarvera, orang macam na, mana yang nak kan, baca dia mana mana sahaja aja, orang kan mau dua berde, cuma dia cikal arah beri, kan sahaja ni orang tu, dia cakala cikal magala, cikal jiwat cina ni, magala orang rumah jadi fakir, jumlah orang anak. Oh, botas faid dabalo, bulca, yokan kan tiba magala, okay, deh bina latani fedu galatoma. Baik, galatoma fed. Saganta kenye tumururu ramatota udundra debia. Wajir mirganama kato kumamotu mota. Ita mirganama dunyara to achua kasumas hokara itisuf kan olu gargar sa dolara milionet ibalamaf. Milionet urbata misadetif kapti sa diga fatejra. Lisa Schlein, Janavarra kagabaset tuwa jiritji ad dunyan. Ima mirganama e gulal se bodet tafejra jechun ake katjise. Ethiopian hoji itisalaga bayyajal kabde waggodashan boda biyonni hulla masrif sudan. Sadar kafah ia dalam bishan laga bayar onaf industri one biaya sani rata iba nik abatulal jisai ya dok aban ibsajran. Formata mencumarati gauf garu marin itu fajra. Somalia gamik bakesa thalella samiran gege famen.